Waan hin fakkaanne akkamiin fakkeessu? Akkamiin somba kutanii cireef namaa dhiyeessu? Fira fakkaate nyaate risaan immoo handaakoo eenyu amanne ifirra ciifna osoo kan rakkoo. Akkamiin immoo nyaanna sombaa durreef laatan sanyii keenya balleessuuf halkanii guyyaa kaatan. Nutuu hubachuu dide gufuu yeroo nu dha'u sobanii fakkeessan malee daaraan daakuu hin ta'u. Animal si ta'u bitaana tingale alagaan si na usitti mala malee. Nutuu akka qocaa foqoqee imala keenya gabaabse. Nutuu beekaa keenya tuffatee afaan baasee arrabse. Hayyaa baraa bara maalii ta'e kuni baratti abaaramtu bara allaattiin bararuu dhiiftee eegeen lafarra foqoqtu. Hayyaa baraa inni tokko gaara koree isa lafaatti dhagaa hara, inni tokko lafa taa'ee isa gaara ba'etti aara. Inni tokko muka koree yeroo kufe lafa abaara, inni tokko ciisee yaadaan addunyaa abuura. Inni tokko gaarii of fakkeessee isa tokko maqaa ajeessa, inni kun beekaa of godhee sobeesitti fakkeessa. Cubbuutu saaree sirra dhugaa waalee nurraame afaan wallaallee bara. Hayyaa baraa takkaan bashak jedheen kolfa takkaan immoo nan aara, takkaa samiirra koree xiyyaara yaadaatiin joora. Inni tokko bashak jedhee kolfee ilkaan sitti addeessa, gar jalaatiin immoo qotee boolla siif qopheessa. Bahee mataarraa hin buuteen kan laga ceesisee. Hayyaa baraa siidaa siif haadhaamnuu kan maqaan isaa cubbu, bara obboleessi isaa akka diinaatti jibbu. Bara fakkeessuun baay'atee bara sobni dhugaa moote, bara dhugaan soba dheessee boolla seenee dhokate. Addunyaa irratti warru namoonni deemna irra hedduu dabree nu dura jajjaboon nurra dhiira sheenaadhaan galansirra. Yaa baraa ol jennee si abaaruu akka bakakkaan si dha'u, bara akkamiin abaaru lakki kunis fala hin ta'u. Yoo nuti tokko taane hunduu bakka gadi dhiisu, jibbaan nu keessaa badee jaalalli haa lalisu. Cubbuutu saaree sirra dhugaa awwaalee nurra afaan wallaallee bara. Cubbuutu saaree sirra dhugaa awwaalee nurra afaan wallaallee bara. Barreessaan Eeluu Adam. Shaggaa baadiyaatu subscribe nu godhuudhaan maatii keenyatti dabalama. Horaa bulaa.